arsalahu Allahu rahmatan lil aalamiin. Har'aan tana insha Allahu ta'ala waa'ee ilmii fayyaatiin gara keessan mul'achuu barbaanna. Sunis maali? Ilmi namaa gartee aduuba yoo fayyaa qabaate ibaadaa Rabbi godhuu danda'a namni fayyaa qabu. Kanaafuu gartee waa'ee fayyaarraa xiqqoo ibsuu barbaanna. Waa'ee fayyaa haasa'uudhaaf dura haa barbaachisu qaama namaa beekuudha. Qaama namaa beekuu hoggaa jenne qaama namaa kana meeshaan qaama namaa eessa teessi jennee adda beekuudha. Fakkeenyaaf tiruun ji'a kam teessi? Ji'a bitaa teessi moo ji'a mirgaa teessi? Gubbaa teessi moo jala teessi? Kaleen yoo naannoo kam teessi? Akkasuma ammallee onneen yoo eessa teessi jennee waa'ee kana beekuudha ilma namaa wal'aanuudha. Kana eega beekte booda faayidaa isii beekuu jechuudha. Fakkeenyaaf amma somba haa fudhannu, sombi gartee eessa taa'a yoo jenne, qoma keessa taa'a haa jennu, qoma keessa kararraa olii kana taa'a jechuudha, ji'a mirgaatiin bitaa somba taa'aa jira. Faayidaan isaa yoo jenne qilleensa qaama namaa kennuudha jechuudha. Akkasumatti namni yoo qaama namaa beekee, isaa fayyaa qabu beekee, faayidaa isaa beekee gaafa dhukkubsate illee beekaa jechuudha. Akkuma namni fakkeenyaaf sa'atii hojjetu, sa'atiin gartee hoggaa ishiin fayyaa qabdu beekee, isii fayyaa qabdu beekee, ishii gartee caccabtes ishii tuqamte beeka. Kanaafuu namni ilma namaa wal'aanus dura qaama namaa beekuudha, hoggaa inni fayyaa qabu akka hoggaa dhukkubsate beekuuf jechuudha. Ammas yoo humna namaa tana adda addatti beekee faayidaa humni sun qabdu beekuudha. Fakkeenyaaf amma onnee beekuudhaaf akka ishiin teessu. Fakkeenyaaf amma kalee fudhanne, kaleen ka teessu spinal cord kana bira teessi kara duubatiin. Faayidaan isii maali yoo jenne, fincaan tajaajilti jechuudha. Bishaan qaama namaa keessa jiru guutuun dhufee ishii irratti dhiqame wasakni gartee karaa fincaaniitiin achiin baasa jechuudha. Hoggaa rakkinni mana fincaanirra dhufee tokkoffaa gartee aduuba kalerraa ta'uu danda'a. Kanaafuu nama akkanatti beeketu nama wal'aanuu danda'a. Kanaafuu namni gartee xabiibaa wal'aanu tokko qaama namaa gizee fayyaadhaa beekee akkasuma gizee dhukkubsattes beekuu danda'a. Ammas yoo reessan booda waggaa akkasitti beektee daawwata wal'aanamaniintu jira. Dawoonni sun gartee gariin isaa Qur'aanuma faa keessa jira. Gariinis hadiisuma ergaa Rabbii keessa jira sallallahu alaihi wasallam. Kunis tajribaa ummataa waan ummanni gartee walirraa dhaalee walitti himaadhaa kanumarra madda jechuudha. Fakkeenyaaf ka Qur'aanaa keessaa maddurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala damma dubbatee maal jedhani? Fiihi shifaa'un linnaasi, isa keessatti dawaa gartee namaatu jira. Dammi dhibdee hedduuf dawaa ta'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf yoo garaan nama yaases isuma dhuydaa dawaadha, ni dhaaba. Yoo nama goggoges isuma dhuydaa goggogina sanis ni dhaaba. Akkasuma fakkeenyaaf yoo gaastirikoo asii madaa'u taate isa kana bishaan bu'aa wajjin yoo dhuyte gaastirik san madaa waan fayyisuuf sirraa balleessuu danda'a. Madaa keessallee ni fayyisa, ta gubballee ni fayyisa. Gubbaa kanaafis yookaan ableessi murte yookaan akkasuma madoyte yookaan ibiddinuu si gube, yeroo hedduu hoggaa isatti riidee madaan sun godaannisa malee fayyiti. Kun hundi waan uummanni itti jarrabe irraayi. Rabbiin waalaa kulliin dammii dawaadha jee dhibdee hedduu, dhibdee ijaatiif dawaa ta'uu danda'a, ta gurraatiif dawaa ta'uu danda'a, ta sombaatiif, dhibduma qaama guutuutiif dawaa ta'uu danda'a jechuudha. Akkasuma ta ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubbate keessa habbatu sawdaa takka. Habbatu sawdaa jechuun asmuudii jechuudha yookaan gartee firii gurraacha jechuudha, maqaa hedduu qabdi. Ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam waa'ee ishee waggaa dubbatu maal jedha? Habbatu sawdaayin dhibdee gartee waa hundarraa dawaadha, du'a maleedha jedha. Habbatu sawdaa waggaa jedhan kun otan malaa waan biraatii miti, asmuudii jechuu gurraattii tana isheen dhibdee gartee hundaafuu dawaadha jedha ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Warri atibbaadha fassaruu isaa keessatti bakka lamatti adda bayani. Habbatu sawdaayin dhibdee hundaaf dawaadha yoo kan jennu taate, dhibdee qabbanaatii fi qabbaan dhibdee qabbanarraa dhuftuuf dawaadha jedhe. Qaalimni dhibdee Arabaa waan gartee qabbana ta'eefi ergaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam achitti habbatu sawdaayin dhibee hundarraa dawaa jedhe. Kanaafuu dhibdee qabbanarraa dhufte hundaa'u ni wal'aantii jedhanii fassaraniya. Lakki, akkasii miti jee ulamaa'in kun. Habbatu sawdaayin dhibdee hundaafuu dawaadha. Akkamitti dhibdee hundaaf dawaa ta'uu dandeessi jennaan, dhibdeen tun hoggaa nama dhuftee Qaama namaa kana keessa humna dhibdee deebiftuu jira. Dawaan ati nyaattu kun humna san kaasa. Habbatu soodaa'iin dawaa gartee humna dhibdee deebiftu kaasu san keessaa dawaa tokkoffaadha. Dhibdeen feetee waggaa namichatti dhuftee dhumni ishii nyaate humna dhibdee qaamarraa deebiftu san waan gartee jabeessituuf akkasitti dhibdee hundaa'uu wal'aanuu dandeessi jennee jechuudha. Akkasuma ammallee warreen gartee aduuba itti wal'aannu keessaa tokko qurunfuluma fa'aadha. Qurunful jechuunis nama hundaaf beeka. Shaayii keessatti godhatama. Qimama keessatti godhatama. Kunilleen akkasuma dhibdee gartee aduuba hedduuf dawaa ta'uu danda'a. Dhibdee garaachatti dawaa ta'uu danda'a. Hinqirfoodhaaf akkasuma dawaa ta'uu danda'a. Akkasuma bokokaafillee dawaa ta'uu danda'a. Kaleefillee dawaa ta'uu danda'a. Waa hedduuf dawaadha. Waan nuti wal'aannu keessaa tokko qurunfuluma kana fa'aa jechuudha. Kan biraa waan nuti wal'aannu keessaa tokko filfil jedhaniini filfil aswad jechuun fulful aswad jedhan uummanni barbaree gurraattii jechuudha. Ishiin aswadees ni qabdi, abiyyadees ni qabdi, adii fi gurraachinis ni jira. Qontoo barbaree jedhan uummanni kuni. Gandi keenyas Arab Barbarii jedhani. Ishiinis akkasuma warreen wal'aanu keessaa tokkoffaadha. Wanni ishiin akka wal'aantu tananni guutuu wal'aansa ishii ittiin beeku waa'ee qabbanaati. Hamaa waan gartee of keessaa qabduuf qabbana haala wal'aanti. Habbatu soodaa'iinis qurunfulis osuma wal'aannu keessaa ishiin qabbana wal'aanuudhaan haalan beekamte. Qabbana keessaa keessattuu qabbana faalij faa nama guutuu itti beeka. Hoggaa gartee dammaa wajji nyaatan yookaan ruuza irratti daakanii naqatan waan adda addaa zayitii ittiin godhanii zayitiin ittiin shukkuuman hedduu wal'aansa faalij keessatti beekamaadha. Dhibduma qabbanarra dhuftu hundaa'u fedhuu faalij taati. Fedhuu dhibdee sombaata qabbanarraa dhuftu taati. Fedhee gartee geestamoo taati. Dhibeewwan qabbanaa wal'aanuu irratti tokkoffaadha. Nama hundaa beeka. Ammallee dawoota nuti wal'aannu keessaa tokko zanjabiil kana unu daakamee tas taa'u jira. Zanjabiilis akkasuma dhibdee qabbanaa hundaaf dawaadha. Akkasuma dhibdee gartee aduuba nama fidhiin irratti qaxxifillee dawaadha. Wa'alaa kulli haalin dawoonni hundas keenya kun hundinuu dawoota haarri jedhama. Dawoota ow'aadha. Dawoonni ow'an dhibdee qabbanarra dhuftu hundaa'u wal'aansa beekamaadha. Maaliif jennaan warra tibbaa akka jedhan dhibdee hundaa'u faallaa ishiitii wal'aanii jedhan. Yoo namichi qabbantetti jiraatte waan ow'ituu hin taaf jechuudha. Yoo namichi gartee ow'itti jiraate waan qabbanoytuu kana taafi qabbaneessuufi. Yoo qaamni isaa goggogina qabaate waan jiituu kana taafi jiisuudhafi. Yoo qaamni isaa jiidha haalaan qabaate waan goggossutti kana taa jiidha san irraa qallalisuufi. Kanaafu insha Allahu ta'ala har'aaf wal barannee asumatti gartee goolabna aga guyyaa biraa darsii biraatiin walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshaallah ararraa eegallee dhibee hundaaf sheeni asirraa barnoota isinii kannaa jechuudha. Ammas waa barnoota iddoo kan hunda hin ta'in qaama namaa kanas isin barsiisa jechuudha. Sheeni akkuma ogeessa ilmi amantaa amantaa ta'e ammas ogeessa fayyaatis jechuudha. Inni inshaallahu ta'ala wallaa waan nama gammachiisu keessa ulamaa'iin Hagammaa ilmi fayyaa ilmi fayyaa qaraatu malee wallaansa ta'e eegalte hin jirtu jechuudha. Ulamaa'iin wallaansa eegalu jechuun hawaasa keenyaaf gartee waan guddaadha. Waan akka siirii fa'aa yoo fudhattan, waan akka jinnii, waan akka budaa, waan adda addaa kana yoo fudhattan imaana barbaaddi. Ulamaa'ii irraa tolti wallaansi kana insha Allahu ta'ala. Hedduu jira gaa kabiir batatteen faanis numa jedhanii garuu wal dhaba. Kanaaf asirraanis hordofuu dandeessanii dawaa adda addaa warri ala jirtaniis warri biyya keessa jirtaniis asirraa obboleessa keenya kanaa wajji wal qunnamtanii isiniif ergamuu danda'a jechuudha dawaan kun. Kaan as dhufee wallaanuu danda'a. Akkuma ammaa gartee nama nuti as keessa jirraa hedduu jira man kan namni keessa ciisu jiru jechuudha. Inshallah ganaa uummata kanallee isin haasifna. Kuna warra ammaan mana kana keessa akkana jira manni kuni. Warra as keessa maaltu jira? Warra asmii wallaannatu jiru jira, warra buura wallaannatu jiru jira, akkasuma ammallee maraataatu jira. Dhibee garagaraatiif akka ammallee waa kana qofaa miti warra ilmoo dhabee jira. Dhibee garagaraatiif gahamman hin jedhamu. Warra waa wallaannatu jiru as keessa ciisanii warra faaliidhee jira. Inshallah gana akkuma isaanuu haasifnee wal isin barsiifnu dhukkubsataa as keessa wallaannotu jiru kamana gamanaa kana keessa jiru. Inshallah gana uummata keenya wal isin barsiifna. Isinis gaa chaayinaala gurbaa kana hordoftani sheekh keenya Shaamannuur irraa qara'uu dandeessan isinin jenna. Inshallah anis hojjettoota as keessaati. Isiniif gabaabna inshallah ta'ala asirraan hordofuu dandeessani. Wal gartee wal waraqaa tanallee aga dhibdee asirra jiru isiniif haa maxxansu obboleessi keenya kun haga dhibdee jaatamii wayitii asirra jira akkasuma mallee mallattoo dhukkuba buroo jedha mallattoo dhukkuba buroo achuma teessi mana keessa teessee ani buroo hin qabamu hin qabu asirraa dubbiftee baruu dandeessa jechuudha. Karaa gabaabaadhaan buroo odoo hin murratti odoo hin gubnetti karaa gabaabaan akkasitti hin deebine si wallaanna jechuun insha Allahu ta'ala dawaan asirraa illee isin ergamuu danda'a. Obboleessa keenya ogeessa kaameeraa kanattiin isin dabarsa. Egaa daawwattoota keenya akkuma obboleessa keenya isiniif himaa turetti iddoon nuti itti argamnus magaalaa Galamsooti. Mana barumsaa piripaaraatoorii gubbaa achitti iddoon yaalaatillee achi gubbaadha. Akkuma obboleessa keenya isin himaa turetti dhibdeen asitti yaalamtu dhibdee hedduudha jechuudha daawwattoota keenya. Akkasuma amma akkuma reefu isin garsiisaa turetti asirra amma dhibdee hedduu jira. Kanas yuutuuba irratti isiniif laxxafnaa nu eeggadhaadha. Namoonni qaamaan dhuftanii asitti yaalamuu feetanis asitti dhuftanii yaalamuu dandeessanii isiniin jenna. Dhibee hedduudha gaafa asitti yaalamu. Saniifuu dhuftanii asitti yaalamuu dandeessanii jechuudha. Akkasuma amma akkuma reefu tana isin garsiisaa turretti kana qofaa miti qorichoonni as keessa jiranis qorichoota hedduudha jechuudha. Amma kunneenis akkuma reefu isin himaa turretti kanneen mana dawaa keessas hedduu jira. Mana dawaa keessas hedduu jira. Kana hunda isiniif maxxansinaa jechuudha. Insha Allahu ta'ala. Akkasitti irraa fayyadamuu dandeessanii chaanaala guutee tiyuub jedhamu jala seentanii irraa fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Manuma keessan teessanii jechuudha. Egaa daawwattoota keenya isiniif gadhiifnaa viidiyoo guyyaa guyyatti waraabnee akkasitti irraa fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Biidhnillaahi ta'ala insha Allahu ta'ala. Akkasitti irraa fayyadamuu dandeessanii isin jaa. Ayyee. Akkasii inshaallah obboleeyyan keenya asitti isin irraa dhaabna. Inni kunis meeshaa kanaati. Kanis gana faayidaa isaa isin himuu teenya waa waliin. Meeshaa wallaansaati. Inshaallah meeshaan ganaa hedduu jira isiniif as guurree isinii waan ibsuu deemnuuf. Isin hundinuu bakka jirtanii hordofuu qabdanii isiniin jenna. Odoo hin laffaaniif wallaanaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.